Nagaan Waaqayyoo bakka jirtanii faala jirtan hundumaa keessatti isiniif haa baay'atu. Attam jirtu saba Waaqayyoo fayyaa keessanii. Har'a kunoo sagantaa ta'ee qopheeffadhee gara keessan dhufeera. Sagantaa kana walii wajjiniin hordofna. Chaanaaliin kun Nadhii Dammaa kan jedhudha. Chaanaalii Nadhii Dammaa kanaaf maatii warri hin ta'in maatii ta'a. Sabiskiraayib godhaatii maatii chaanaalii kanaa ta'a. Wanta chaanaalii kana hin darbu hiriyoota keessaniifis qooda akkasumas immoo chaanaalii kana jajjabeessaan isiniin jedha. Chaanaaliin kun chaanaalii dhimma hojii afuuraaf naannoo waldaa kiristaanaa irratti argamu irratti kan hojjetudha. Kanaaf namoonni waldaa kiristaanaa keessatti qooda qabdan akkasumas waan garaagaraa irratti hirmaattan yaada keessan nuu kennaa. Walii wajjiniin waldaa kiristaanaa gara fuulduraatti tarkaanfachiisnaa. Waldaa kiristaanaa walii wajjiniin jajjabeessinaa. Yaada keessan naa qoodaan isiniin jedha. Guyyaa har'aa kan walii wajjiniin ilaallu dargaggoota waldaa kiristaanaa keessatti guddisuu yookaan immoo hirmaachisuu isa jedhudha. Waldaan kiristaanaa gosa tajaajilaa baay'ee qabdi. Gosa bulchiisnaa jira. Isaan kanarratti dargaggoota bifa kamiin yoo hirmaachisan waldaan kiristaanaa guddatti isa jedhu walii wajjiniin ilaalla. Waldaa kiristaanaa dargaggoota bakkeetti dhiiboo osoo hin taane gara keessaatti ofitti qabdee hojii waldaa kiristaanaa qabdu hundumaa irratti hirmaachistee akka isheen dargaggoota kanaan waldaa gara fuulduraatti tarkaanfachiistu waan yaada tokko tokko irratti haasofna. Garuu guyyaa har'aa waldaan kiristaanaa baay'een isaanii isa kana gochaa jiru yoo jennee kaanii irratti dubbanne baay'ee waan nama quubsu miti. Waan nama quubsu hin qabu jechuun kan irratti hin hojjenne jechuudhumaaf jedheeni waldaan kiristaanaa dargaggootatti fayyadamuu qabdi. Qabeenyaa waldaa kiristaanaa inni guddaan dargaggootadha. Dargaggoonni beekumsa qabaniin humna qabaniin waldaa kiristaanaa yoo tajaajilan waldaa kiristaanaadhaaf yoo humna isaaniif beekumsa isaanii qabeenyaa isaanii yoo oolchan waldaan kiristaanaa guddatti. Isa kanaaf waldaan kiristaanaa dargaggoota bakkeetti dhiibuu hin qabdu. Iddoo kennuufii qabdi, kunuunsuu qabdi, kabaja isaaniif malu kennuufii qabdi. Isa kana jechuun dargaggoonni baay'een kan beekumsa addunyaa kanarraa kan qaban jiru. Mana barumsaa deemanii kan baratan jiru. Yeroon dargaggummaa immoo yeroo humna guutuu qabanidha. Yeroo itti waan barbaadan hojjetanidha. Isa kanaaf waldaan kiristaanaa ogummaa akkamiitiin dargaggoota kanatti fayyadamuu qabdi isa jedhu mee in ilaallame waliin. Dargaggoonni har'a dhuguma waldaa kiristaanaa keessatti qooda fudhatanii hojjechaa jiru. Jaarsoliin waldaa hooggantoonni waldaa kiristaanaa dargaggoota sirriitti hirmaachisanii dargaggootaaf iddoo kennanii tajaajila isaaniitti fayyadamaa jiru yoo jenne baay'ee nama rakkisa. Isuma dhugaa dubbachuudhaaf taanaan dargaggoonni bakkeetti dhiibamu tajaajila isaaniitti illee namni fayyadamu hin jiru. Isa kana jechuun erga isaan bakkeetti dhiibamanii tajaajila maaliitti fayyadamu? Isa kanaaf tajaajila isaaniitti fayyadamuu fi kunuunsanii qabuu barbaada. Akka amala isaaniitti isaan qabuu barbaada. Waan baay'ee gaafata. Obsa guddaa gaafata. Gatiitti guddaa nama gaafata dargaggootatti fayyadamuudhaaf. Isuma dhugaa dubbachuuf taanaan namoonni horii aannanii qaban cal jedhanii aannanii ni elmatan. Waan barbaachisu gatii barbaachisutti baasanidha aannan kan fayyadaman. Isa kanaaf dargaggoonnis miira isaanii nama dhaggeeffatu, miira isaanii nama to'atu. To'achuu jechuun akkaataa isaan itti jiran sanatti haala isaan keessa jiran sana nama dubbisuu danda'u gaafata. Isa kanaaf dargaggoonni yeroo dargaggummaa isaaniitti aaruu danda'u, ariifachuu danda'u, miiraan socho'uu danda'u. Waan baay'ee of keessaa qaba. Isa kana hundumaa nama gatiittii bal'aa qabu ta'ee nama sirriitti isaaniin hubachuu danda'u ta'uu qaba. Hoogganaan waldaa kiristaanaa jaarsa waldaas ta'uu danda'a. Hooggantoonni waldaa kiristaanaa isa kana yoo sirriitti hubatan dargaggoota gara tajaajilaatti fiduun mataan isaa immoo
rakkoo isaan qaban salphisayyuu. Rakkoo dargaggeessi tokko qabu in ariifata yoo ta'e in aara yoo ta'e amaluma biraallee yoo qabaate gara tajaajilaatti yookaan gara ga'ee waldaa kiristaanaa keessaa argachuutti dhufee jennaan namni kun amala qabu sanarraa of qusataa jechuudha. Tarii waa'ee amalaa keessaa gadi galuun barbaadu waan baay'ee waan jiruuf jechaadha. Isa kanaaf garuu dargaggoota karaa ittiin qaban tokko gara waldaatti fiduudhaanidha. Iddoo kennuufiidha. Iddoon nama tajaajila dargaggeessa tokkoof tajaajila tokko laatanii iddoon kennameefi jennaan karaa ittiin gara waldaa kiristaanaa keessatti iyyuu dargaggoota qabanidha. Dargaggoota waldaa kiristaanaa keessatti qabne jechuun immoo bu'aa baay'ee irraa arganna. Bu'aadhuma mul'atu iyyuu isa kana fuuraa isa kan maaliitu hin taane iyyuu hin jedhiin iyyuu kaanuma foonii iyyuu waan baay'ee irraa argannaa jechuudha. Tokkoffaa humna isaaniitti fayyadamuu dandeenya. Namni gaafa of kenne, namni gaafa sirriitti maalummaa isaa mana waaqayyootiif kenne itti gargaaramuu dandeenya. Hojii mana waldaadhaaf barbaachisu hojjechuu danda'a namni tokko humna isaa guutuudhaan. Yaada isaa kennee jennaan, sammuun isaa kennamee jennaan namni tokko humna isaa hin qusatu, horii isaa hin qusatu, yeroo isaa hin qusatu. Bakka barbaadanitti ergatanii akka ergachuu dandeessu. Tajaajilaaf ta'uu danda'a, dhimma biraadhaaf ta'uu danda'a. Asii bahiiti iddoo akkasii dhaqee yoo jedhame namni of kennee deemee tajaajiluu danda'a. Bakkeetti dhiibame jennaan garuu waldaan onaatti hafa. Inni nama yaachessu, inni nama yaaddessu inni guddaan isa kanadha. Har'a waldaan kiristaanaa duwwaatti haftee namoota gurguddaa duwwaadhaan hafaa jirti. Dargaggoonni bakkeetti keessa jiru. Guyyaa sanbataallee baay'ee nama sodaachisa. Namoota gurguddaa abbootii fi haadhotii duwwaarraan kan hafe dargaggoonni ol guddatoon kan waldaa kiristaanaa bor namoota arra jiran kanarraa fuudhanii itti fufsiisan bakkee jiru. Eenyutu waldaa kiristaanaa nama harkaa fuudha? Eenyutu itti fufsiisa? Inni jedhu gaaffiidha. Namoonni har'a waldaa hoogganaa jirtan dhaabadhaatii ilaalaa. Bor eenyutu bakka keessan bu'a? Bor eenyutu waldaa kana itti fufsiisa? Moo gaafa isin addunyaa kanarraa yeroon turtii keessan ga'ee dhaabbatu waldaan kiristaanaa achumatti dhaabbatti. Isa kanaaf itti yaaduu qabdu yaa saba Waaqayyoo. Warri waldaa hooggantan, warri waldaa geggeessitan, waggaa dheeraa namoonni geggeessitan akkuma aangoodhuma tokkotti kan ilaaltan dhaabadhaatii of ilaalaa. Waggaa 20, waggaa 10, 20, 25 warri waldaa geggeessitan dhaabadhaatii ilaalaa. Namoota guddisaa, namoota baasaa, ijoollee guddisaa, ijoollee ol fidaa, dargaggoota ol fidaa iddoo kennaafi. Mul'ati keessan kun isin duwwaatiin galma ga'a miti. Dargaggoonni dhufanii itti fufsiisuu qabu. Manni Waaqayyoo isteeppii amma jirurraa itti dabalamuu qaba. Adeemsa gara fuulduraa, mul'atni gara fuulduraatti deemuu qaba. Kanaaf dargaggoota bakkeetti hin dhiibinaa. Dargaggoonni mufiidhuma garaagaraati yoo isaan gara bakkeetti baqatan illee ogummaadhaan gara mana waldaatti deebisaa. Suma dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e gara baadiyyaatti iddoo baay'eetti baay'ee nama sodaachisa. Baay'ee nama sodaachisa. Dargaggoonni waldaa keessa hin jiran. Waldaa keessaa baqatanii gara alaa jiru. Walitti bu'iinsa jaarsolii waldaa wajjin ta'uu danda'a. Bulchitoota waldaa wajjin ta'uu danda'a. Walitti bu'iinsa ta'eef yookaan waanuma xixiqqoodhaa fi bakkeetti dhiibamanii bakkeetti baduun nu gaafachiisuu danda'a. Fuula Waaqayyoo durattis fuula namaa durattis. Waldaan onaa jira. Magaalaa keessaa har'a akka arginu miti. Magaalaa keessatti isuma dhugaa dubbachuuf taanaan namoonni naannoo magaalaa jiran beekumsaanis waan baay'eedhaanis warra gara fuulduraatti deemanidha. Akkamitti akka waldaa bulchan beeku.
akkamitti akka dargaggoota maaneej godhanii hoogganuu danda'an beeku. Akkuma kanaan immoo gara baadiyyaa gaafa deemnee ilaallu nama sodaachisa. Waldaan kiristaanaa onaa jirti. Qabeenyaa waldaa kiristaanaa nama malee mana miti. Manni kan namni ijaarudha. Mana jechuun keessa ta'anii kan waaqayyoo waaqeffatanidha malee homaa miti mana jechuun. Mana jechuun kan harki namaa ijaaredha. Nama hoogganuudha kan nama rakkisu. Nama sirriitti maaneej godhaa. Namoonni har'a yeroo dargaggoonnis ta'e umurii kamirrayyuu warri jiran gaafa mana waaqayyoo dhiisanii ba'an yookaan waldaa keessaa gaafa bakkeetti ba'an irratti hojjechuu qabdu. Kan teessaniifis isuma kanaafidha, waan biraa miti. Namoota mana waaqayyoo keessatti eeguufi namoota mootummaa waaqayyoo qopheessuufi malee maqaadhuma hooggantummaa yookaan ijaarsa waldaa ta'uu fudhattanii taa'uudhaan miti. Akka kanatti namoonni yaaddan yoo jiraattanii kun dogoggora guddaadha. Dogoggora guddaa. Namni gaafa mana waaqayyoo keessaa yookaan waldaa keessaa yookaan walitti qabamaa waldaa kiristaanaa keessaa gaafa inni bakkeetti baqatu maal taatee, maaltu sitti irratee, maal mufattee jedhanii jala deemanii gara waldaa kiristaanaatti dargaggootas ta'e nama kamiin iyyuu kan muufatee waldaa keessaa gara bakkeetti ba'e deebisuun ga'ee waldaa kiristaanaati. Ga'ee hooggantoota waldaa kiristaanaati. Ga'ee jaarsolii waldaati. Kana ta'uu baannaan waldaan qofaatti hafti. Namni lama sadii yoo hafe dhimma koo miti namoonni jedhan jiru. Sirriidhumatti ifaaf ifa baasanii. Nuun kan barbaannu namoota sirriitti waaqayyoo waaqessan nama sadii. Namootni sirriitti waaqayyoo waaqessan kun eenyu fa'i? Warra akkasin jettanitti deeman duwwaadha. Warra deebiisin ittiin deebisne duwwaadha. Karaa isin jettan duwwaatu sirriidha warra jedhu duwwaadha. Isa kana dhaabbadhaatii of ilaalaa. Rakkoon waldaan kiristaanaa keessa jirtu isuma dhugaa dubbachuuf taanaan baay'ee nama sodaachisa. Baay'ee nama sodaachisa. Bifa kanaan itti fufa taanaan yeroo muraasa booddee waldaan duwwaatti hafti. Waldaan duwwaatti haftii utuu hin taane seenaa ta'a waldaanumti akkasii jira jedhameedhuma yeroon itti waamamu iyyuu. Kanaaf dargaggoota gara waldaa kiristaanaatti waama. Ga'ee kennaafi. Hojjechiisaa. Iddoo kennaafi. Itti gargaarama. Yoo kunuunsitan yoo iddoo kennitaniif kan itti fayyadamu isinumadha. Kan itti aara galfatu isinumadha. Isin boqochiisu. Hojii keessan hojjetu. Ta'uu baannaan garuu wanta achi as deemaa jiru nama sodaachisa. Bakkeetti hin dhibina wanta xixiqqoodhaan. Waa maatii gorsaa. Waa maatii qajeelchaa. Kanan jechuu barbaada. Dargaggoonni baay'een bakkeetti dhiibamanii jiru. Waldaan kiristaanaan baay'een abbootii fi haadhotii duwwaatti afaa jira. Dargaggeessi humna qabu, kan waldaa dhaabuu danda'u, kan waldaa ijaaruu danda'u bakkee keessa lafa dhiita. Waan baay'ee jira yeroo biraan itti fufaa. Wantaan kanarratti argee baay'ee na dhukkubsee waan baay'ee jira. Isa kana yeroo baay'ee waliin ilaalla, yeroo biraa waliin ilaalla. Amma garuu kanan jechuu barbaadu dargaggoonni qabeenyaa waldaa kiristaanaati. Bara dargaggummaa keetti uumaa kee yaadadhu jedha sagaleen Waaqayyoos. Isinis warri dargaggootaa kana bartanii bara keessan yeroo keessanitti Waaqayyoon tajaajilaa. Wantoota xixiqqoodhaaf jettanii bakkee keessatti yeroo keessan hin dabarsinaa. Waaqayyoo wajjiniin bara dargaggummaa keessanii dabarsaa. Tajaajilaa bara dargaggummaa keessanii keessatti mana Waaqayyoo keessatti waa galmeessaa. Seenaa ta'e barreessaa.
manni waaqayyoo isiniin itti fufa, isiniin guddata, isiniin tarkaanfata. Namoonni umurii keessan guutuu aangoodhuma bulchiinsaa waldaa kiristaanaa qabatanii jirtanis itti yaada. Aangoon kan lafarraa miti. Aangoon kan ittiin mindaa nyaannu miti, kan ittiin jireenya keenya sirreeffannu miti. Aangoon waldaa kiristaanaa ittiin uummata waaqayyoo fi waaqayyoon kan itti walitti finnudha. Kan saba waaqayyoo ittiin qajeelchinudha. Kan saba waaqayyoo fi uummata waaqayyoo ittiin walitti araarsinudha malee akka aangoo lafarraa kan ittiin bara keenya guutuu ittiin jiraannu miti. Namoonni isinitti gufatan bara dheeraa achirra teessanii jijjiirama tokko fiduu dhiisuu keessaniin kan namni bakkeetti bahe baay'een jiru. Kanaaf akka kennaatti ilaaltanii warri teessanii of eegaa, of ilaalaa. Aangoo keessan aangoo lafarraa miti. Kan isin ittiin uummata waaqayyoo mana waaqayyoo keessatti ittiin tiksitan, kan isin ittiin uummata waaqayyoo tajaajiltanidha malee kan namni ittiin isinitti gufatee bakkeetti badu taanaan rakkoodha. Isa kanaaf namni isiniin gufachuun qabu, namni isinirraa quuqama qabu yoo jiraate aangoo sana dhiisaatii tajaajila isin madaalu tajaajilaatii jiraadha. Isa kanan isinii dabarsu barbaada. Tajaajilli kamiyyuu xiqqaadha kan jedhamu hin jiru, yaraadha kan jedhamu hin jiru, guddaadha kan jedhamu hin jiru. Gahee mana waaqayyoo keessatti hundi wal qixxeedha. Isa kana beekaatii akka aangoo lafarraatti ilaalu dhiisaa jechuun barbaada. Inni dhumaa kanan jechuu barbaadu ammas dargaggoota gara waldaa kiristaanaatti fidaatti tajaajilamaa ijoolleen baratan baay'een jiru, beekumsa lafarraas kan qaban baay'een jiru, hafuuraan kan guddatan baay'een jiru. Kennaa hundumaa waaqayyoo kan isaanii kennee bakkeetti dhiibamanii jiran jiru. Isaan kana gara waldaa kiristaanaatti deebisaa. Rakkoo garaagaraas dargaggoonni qaban jiru. Isin waan baay'eedhaan isaanirraa hin caaltu. Garaa bal'attanii, gatiitti bal'attanii ijoollee kana gara mana waldaa kiristaanaatti deebistanii waldaa diigamaa jiru ijaaruun dirqama keessanii. Waldaa diigamaa jiru gaafan jedhu manatu diigamaa jira isiniin jechaan jiru. Namni keessan jirudha kanan jechaa jiru. Manni hin dhaabbata dhuguma, manni jira. Manni kun garuu nama hin qabu. Manni har'a dhaabbatee jiru bordulloomuu isaa monuun. Ijaaruuf immoo nama barbaada, horii barbaada. Har'a nama keessatti hin qabdan taanaan ijoollee sammuu qabdu, ijoollee humna qabdu, ijoollee horii qabdu, ijoollee beekumsa qabdu kana waldaa keessatti hin qabdan taanaan manuma har'a jiru kana boru yoo diigame ijaaruun illee rakkisaadha. Isa kanaaf ijoollee kana gara waldaa kiristaanaatti deebisaa. Ogummaa kamittiyyuu fayyadamaatii gara waldaa kiristaanaatti deebisaa. Iddoo kennaafi, kabaja kennaafi, tajaajila isaan madaalu kennaafi itti gargaaramaan isiniin jedhaa. Guyyaa har'aaf sagantaan qabadhee dhiyaadhu asuma irrattan xumuraa. Sagantaa itti aanuun amma deebinee wal arginutti nagaatti naa turaan isiniin jedhaa. Nagaan waaqayyoo bakka jirtaniif haala jirtan hundumaa keessatti isiniif haa baay'atu. Nagaatti.